Shamaa harka fuune kabajamtoota daawwattoota YouTube chaanaalii Sabboontuu Leensaa jalatti kan argamtan bakka jirtanitti nagaan isiniif haa baay'atu. Akkam jirtu nagaa keessanii jirra galata Waaqayyoo bagatti isin ga'ee bara 2014 ayyaana Irreecha baga geessanii hundumti keessan uummata Oromoo maraaf isiniin jechuun barbaada. Ayyaana gaarii, ayyaana kabajaa, ayyaana tokkummaa, ayyaana jaalalaa isiniif haa ta'u. Ayyaanni Irreechaa kun Irreechi irree keenya, irreechi tokkummaadha, irreechi jaalalaadha isiniin jechuun barbaada. Egaa warreen hirmaattanii isiniif haa milkaa'u, nuuf haa milkaa'u, milkaa'an isiniin jechuu barbaada. Keessumaa barri 2013 bara gaddaa, bara boo'ichaa, bara dhiphinaa tureeyyuu barri 2014 immoo akka haala kanaan irreechi kabajameera. Garuu garbummaan hin cabne waan ta'eef baratti garbummaan nurraa cabee sabni keenya bilisa ba'ee sabni keenya gammadee boqotee sabni keenya tokkummaan isaa cimee itti jiraatu nuuf haa ta'u. Bara tokkummaa, bara jaalalaa, bara kabajaa hunduma keessaniif hawwa Oromoo maraaf isiniin jechuun barbaada. Mee viidiyoo kana duukaa buunee waliin haa daawwannu dinne garbummaa kan jedhu. Dinne garbummaa, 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 dinne garbummaa. Anis dinne garbummaa jedhee jira jechuudha. Dinne garbummaa bakka. Hanga yoomiitti garbummaa gaccabnee jiraanna? Dinne garbummaa, dinne garbummaa, dinne garbummaa, dinne garbummaa, dinne garbummaa, dinne garbummaa. Anis qeerroodha waan hin ta'eef garbummaa didee jira jechuudha. Dinne garbummaa, dinne garbummaa, dinne garbummaa.